Keessummaan keenya Dr. Biraanuu Leenjisoo jedhamu. Dr. Baganagaan dhuftan. Haa ta'u gara gaaffii koo jalqabaatti darbaa. Gaaffiin kun kan jalqabaa badhaasni kun hiikaa akkamii qaba biyya keenyaaf ilaalchuma addunyaatiin badhaasni kun hiikaa akkamii qaba? Tole radeebee galatoomii badhaasni kun badhaasa baay'ee guddaadha. Sadarkaa addunyaatti namoota muraasa badhaasa kennamuudha. Waggaa waggaadhaan waggaa 120 badhaasa kennamaa turedha. Yeroo takka namni badhaasa san gitu yeroo dhabame irra darbama. Garuu yeroo baay'ee namni keessayyuu nagaa eegsisuu keessatti kuni badhaasa noobelii nagayaati. Kan biraan jiru kan keemistiriin jira, kan fiiziksii, kan ikoonomiksii, kan liitireechariin jira. Kan nagayaa kuni adda dureedhaan nama addunyaa kana keessatti nagaa tiksuuf babal'isuu keessatti shoora guddaa taphate. Nama waan ajaa'ibaa hojjete nama jedhamuuf kennama. Keessattuu immoo waa sadii wanni irratti fuulleffatamu obbolummaa biyyootaa cimsuu keessatti nama gahee guddaa taphate. Keessayyuu biyyi lama waggaa walitti bu'an isaan gidduutti nagaa buusuudhaan obbolummaa isaanii cimsuu keessatti nama nagaa taphatu, nama gahee guddaa taphatu, nama yeroo lolli jiru keessayyuu active war armed wanni jiru san nama dhaabsisuu keessatti yookiin hir'isuu keessatti gahee guddaa taphate. Akkasumas immoo akkuma dura jedhe waliigala nagaa tiksuu fi babal'isuu keessatti shoora guddaa nama taphateef kennama jechuudha. Kanaafuu muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed yeroo gabaabaa keessatti waggaa tokkoof ji'a erga gara taayitaatti dhufanii yeroo gabaabduu tana keessatti hojii hojjetaniif keessayyuu obbolummaa Eertiraaf Itoophiyaa waggaa 20 addaan citee ture. Isa dura biyya tokko turanii erga adda ba'an immoo yeroo gabaabaa keessatti walitti bu'iinsi dhufee waggaa 20 adda citanii biyyoota turan obbolaa addaan ba'an jedhama addunyaa irratti. Obbolaa isa walitti araarsu biyyoota lamaan gidduutti obbolummaa buusuudhaan gaheen isaan taphatan addunyaa irratti beekamtii guddaa argate. Akkasumas immoo biyya kana keessattis dirree siyaasaa bal'isuudhaan namoota hidhamanii hiikuudhaan keessayyuu gara aangootti akkuma dhufaniin ji'oota 3 arfan duraa san keessatti wanni isaan godhan waan addunyaa guutuu raajeffate ture. Isarras darban immoo ba'a Afrikaa kanatti ba'a Afrikaa kun naannoon ba'a Afrikaa jedhamu kun naannoo baay'ee rakkisaadha. Keessayyuu nagaan wal qabatee naannoo rakkoon guddaan jiru akkuma addunyaatti jechuun hin danda'ama. Walitti bu'iinsa babal'aatu jira. Biyyoonni naannoo kana jira hundi isaaniitu siivil waariidhaan beekamu biyya teenya dabalatee. Naannoo kanattis walitti muufii biyyoota gidduu jiru keessayyuu Eertiraa fi Itoophiyaadhaan jalqabanii achi booda Eertiraa Somaaleedhaan, Eertiraa Jibuutiidhaan, Somaalee Keeniyaadhaan, Suudaan kibbaa walitti bu'iinsi mootummaa fi warra mormitootaa gidduu jiru, Suudaan kaabaa yookiin Suudaan keessatti akkasuma rakkoo yeroo dhiyoo uumame saniikuu keessatti shoora inni taphate shoora guddaadha dhuguma dubbachuudhaaf. Akka naannoo kanatti jechuudha. Waan san ilaalcha keessa galchanii jarri kun qorannoo godhan. Qorannoo bal'aa godhaniiti filatan. Baay'ee jedhanii hin filatan. Namni tokko badhaasni kun muummicha ministeeraatiin malullee ka jedhu jirani. Dhaabbanni kun muuxannoo waggaa 120 qaba. Waan kana hojjetudha. Kanaafuu salphumaan hin dogoggoran jechuudha. Kiraayiteriiyaan isaan itti fayyadaman kiraayiteriyaa limiitii ta'e ta'uu danda'a malee muuxannoo waggaa kan hunda qabaatanii warra dogongoranii miti. Kanaafuu hojiin isaan hojjetan anis akka nama tokkootti hojii guguddaa ture. Badhaasni kun dhugumaan isaaniif mala jechuun hin danda'ama. Keessattuu immoo naannoo kana tasgabbeessuu keessatti shoorri isaan taphatan guddaadha. Kanaafuu muummichi ministeeraa kenna badhaasa kana argachuu dhugumaan waan hojii isaaniitiin wal gituudha. Garuu immoo kana dura hojjetan caala gara fuulduratti waan guguddoo turre eegama. Keessattuu biyya keenya keessatti rakkoolee babal'oo jira. Isa hiikuu keessatti isarratti hojjetuu keessatti hamilee guddaa keessatti uume jajjabina isaanii kennee isaan qofaaf otoo hin ta'in akkuma biyyaatti nu hundaafu jajjabina guddaa kennaa rakkoo kennas akka hiikkannu hamilee nutti horan jedha. Kanaafuu badhaasa guddaadha. Beekamtii arganne kanaan beekamtii biyyi kun argatteen Itoophiyaadhaaf diinagdee ishee fooyyessuudhaaf investimentii harkisuudhaaf akkamitti ilaalla isa kanammoo? Egaa isa dura Itoophiyaan biyya akkamii turte ka jedhu sun nagaan dhimma nagaatti wal qabatee Itoophiyaa rileetiivili gaariidha.
naannoo kana keessatti biyya nagaa qabdu, tasgabbii qabdu jedhamtee beekamti. Maaliif biyyoonni ollaa ishee jirtu hundumtuu ishee caalaa jeeqamtuu waan ta'aniif jechuudha. Waggoota muraasa darban kana garuu fincila mootummaa abbaa hirrii san irratti ka'aa tureen rakkoon biyya keessatti dhadhalatan jiru, investoroonni dhiisanii deemuutti ture, ikoonomiin biyya kana, dinagdeen biyya kana amma tokko guddataa akka ture, miidiyaa addunyaa irratti illee waan ka'aa ture. Egaa abbootiin qabeenyaa biyya alaati garana dhufanis abbootiin qabeenyaa biyya keenyas maallaqa isaanii investi godhuu irratti shakkii babal'aa keessa galuun isaanii ni oolu. Kanaafuu dhimma nagayaa kanaan wal qabatee badhaasni kenname kuni naannoodhaan wal qabata bal'inaan. Naannoo kanatti waan hojjetan adda dureedhaan waan Eertiraa fi Itoophiyaa gidduutti hojjetame sanii wal qabata. Garuu amma immoo biyya keessattuu san caalaa nagayaa buusuudha caarraa bana waan ta'eef isarra darbee immoo addunyaa irratti miidiyaa baay'een bakka jirutti waan kun muummicha ministeera biyya Itoophiyaatiif kenname qabaranaa ugaa jedhamu kun abbootiin qabeenyaa maallaqa isaanii biyya biraa dhaqanii investi godhuu barbaadan. Wanni isaan laalan keessaa inni guddaan nagaa. Maaliif balaatu jira. Ugaa investi godhu Itoophiyaan amma high risk high return country jedhamti. Bu'aa guddaas irraa argattaa garuu immoo balaa guddaas qaba. Maallaqni kee baduu danda'a waan ta'eef. Kanaafuu sadarkaa addunyaatti ugaa addunyaan muummicha ministeeraa recognize godhee muummicha ministeeraa recognize godhuun biyya recognize godhuudha. Nuyi akka Oromootti recognize nu godhuudha jedhee nama naan. Keessayyuu Oromoon sabni Oromoo sirna gadaa wal qabatee nagaa baay'ee vaalii godha. Nagaaf iddoo guddaa qaba. Suni yeroo gabaabaa kana keessatti hoogganaa kana keessan calaqqisuunsa ana akka nam tokkotti na gammachiisa akka Oromoo tokkotti. Duudhaan saba keenyas akkanumatti bahee addunyaatti mul'ata waan ta'eef duudhaan keenyas gadi bahee mul'ata jedhee amana. Abbootiin qabeenyaa biyya gargaraa ta'anii waan kana arganii maallaqa isaanii gara biraa deemanii keessayyuu gara Afrikaa dhufanii investi godhuu warri barbaadan biyyi sun biyya nagaa qabdu. Muummichi ministeeraa isaaniillee dhimma nagayaan badhaafame waan jedhu santu sammuu isaanii qabata jechuudha. Kanaafuu abbootiin qabeenyaa garana dhufanii investimentii fidanii dhufanii maallaqa qaban asitti fidanii investi godhuudhaaf caarraa guddaa bana. Isarra darbee dhaabbata addunyaa fakkeenyaaf gargaarsa adda addaa biyyoota hiyyeettiidhaa kennanis dhaqanii itti dubbatuudhaan kana booda political capitalii gaarii ta'aaf jechuudha. Dhaqanii wajjin haasa'anii waan irraa barbaadan argatu. Yoo maallaqa immoo isaan kennaniif kana caalaa hojjetuu akka danda'ullee akka amantii irra godhanatti fakkaata. Kana duras wanni jalqabamee jira. Amma fakkeenyaaf dhaabbanni IMF jedhamu International Monetary Fund maallaqa guddaa biyya kanaa kennan itti amananii jechuudha. Biyyi tun biyya hiyyeettiidhaa rakkoo keessa jirti. Amananii maallaqa amanaan kennan garuu namni kun hin hojjetuu danda'a. Nama dhimma nagaa irratti yeroo ammanaatti hojjetee badhaafame jedhaniitti amanuudhaan maallaqa yeroo kennan hin argina. Rakkooleen biyya keenya keessa jiran baay'eedha. Isaan hiikuu irratti nu hundumtuu yaa hojjennu. Garuu badhaasni kun nu hundaafuu bu'aa guddaa qaba. Simboliik vaaliyuu guddaa qaba. Fakkeenyummaa guddaa qaba. Fakkeenyummaa isaa sanitti fayyadamnee wanna irraa argannu guutuu irraa argannee at the same time immoo walumaddii rakkoo biyya keenya keessa jiru immoo rakkoon nageenya dhabuun jira. Namni baay'een hin kaasa kana dhuguma jira. Isa hiikuu irratti garuu wanni akkan hojjenne nu godhu hin jiru. Badhaasa kana argachuun akka isa hojjennu nu gargaara malee danqa nutti hin ta'u jechuudha. Biyyoota ollaa wajjin nagaa buusuun danda'ame biyya keessatti nagaa buusuu wanni dadhabamuuf hin jiru. Kanaafuu amilee akkanaa nama keessatti uume, nama hunda keessatti uume biyyi teenya rakkoo keessoo keenyas akka hiikan wanna alarraa argachuu qabnus haala gaariin balballi nuu banamee akka argannu irratti hojjetame dhugumaan fakkii biyya tana, imeejii biyya tana addunyaa guutuu irratti waan ittiin jijjiiruudha caarraa banuudhaan jedhaan. Badhaasni Dr. Abiy Ahmed argatan akka biyyaatti miti akka addunyaatti akka Itoophiyaan leellifamtu kan taasise jechaa jirra. Inni kun qabatamaadhaan sadarkaa addunyaatti mul'atees jira. Amma immoo dhaloonni har'aa maaliifi taateen kun sadarkaa Afrikaatti namoota muraasa kan argate badhaasa kana jechuudha. Sadarkaa Itoophiyaatti immoo nama jalqabaati namni kuni. Kanaaf dhaloonni har'aa kan arguudhaaf danda'eera. Nama hojjetee nageenyaan sanuu sadarkaa baha Afrikaatti baha Afrikaa kun nageenyaan baay'ee kan hamatamu ture. Isa kana keessaa isaan immoo ba'anii adda duree ta'anii badhaasa kana fudhachuu danda'uun isaanii
maal dhaloota har'aa barsiisa? Amiin ani badhaasni kun muummicha ministeeraa caalaa badhaasa qeerroof qarree Oromootillee jedhee amanaan. Maaliif seete? Waggoota 5-6 darbe kanaa fi qeerroof qarreen Oromoo aarsan isaan kaffalan aarsa salphaa miti. Jijjiiramni kun akka dhufu muummichi ministeeraa Dr. Abiy gara aangootti akka dhufu aarsa guddaa kaffalan. Sochiin isaan godhan dhugumaan qabsoon isaan godhan qabsoo cimaa ture. Qabsoo santu muummicha ministeeraa garaanatti fide jechuudha. Kanaafuu muummichi ministeeraa isa booda hojjetanii waan gaggaariillee yoo fidan waan sun bu'uurri isaa qeerroof qarree ta'uu saba kana ta'uu uummata Oromoo ta'uu dagachuu hin qabu. Kanaafuu qeerroof qarreen Oromoo badhaasni kun badhaasa kiyya. Haa jennu fakkeenyaaf Dr. Abiy dogoggora hojjete haa jennu erga gara aangootti dhufe. Garuu wanni Dr. Abiy akka waan gaariitti fide kuni waan waloo keenya ta'uusaan haaluu hin qabu. Nama fakkeenyaaf badhaasa kana keessa gaheen qaba jedhama. Ifaan ifatti waan Dr. Abiy kophaasaa hojjetee fidee miti. Waan akka sabaatti hojjennee fide. Dr. Abiy immoo kophuma isaatu odoo hojjetee fide. Akkuma nama dhuunfatti kophaasaa hojjeteetu odoo fide immoo akka inni kana hojjete ka godhu duudhaa saba keenyati. Duudhaa saba Oromooti. Duudhaa saba Oromoo kana aniifatti ijaarruu baannullee abbootii keenyatu baay'ee ijaaree fide. Waan waloo keenyatu isa uume inni immoo kana fide jechuudha. Waan waloo keenyati. Kana namni haalu yeroo baay'ee nama haaluun arga. Dhugaan siin jedha. Sun nama gaddisiisa. Sun dogoggora. Badhaasni kun badhaasa guddaadha. Hunda keenyatti. Hiikaa fakkeenyummaa guddaa qaba. Isatti fayyadamuudha duubatti jechuun qabu. Muummicha ministeeraa mormuun hin danda'amu. Muummicha ministeeraa jibbuun hin danda'amu. Garuu waan nu isa keessaa qabnu, waan nuyi badhaasa kana keessaa qabnu, waan sabni keenya muummicha ministeeratti investi godhe akka inni dhimma nagaa irratti fuulleffatee hojjetu duudhaa sabni keenya godhe kenneef san garuu jibbuun dhiibuun dogoggora. Kana adda baasuu danda'uu qaba. Namni bal'isee yaaduu qaba waan kana. San erga jedhee booda badhaasa qeerroof qarreeti. Dhugaa jalqabna. Badhaasa hunda keenyatti. Badhaasa saba Oromooti. Saba Oromoo irra darbee badhaasa biyya Itoophiyaati. Biyya Itoophiyaa irra darbee badhaasa baha Afrikaati jennee jirra. Qeerroof qarree kanaaf maal dhaam ture? Itti dhufu. Gabaabseen itti sii dhufu. Inni duraa kana fudhachuu qaban. Isatti aanee maaltu dhufu? Qeerroof qarreen keenya ammaa rakkoo qaba. Baay'een isaanii hojii hin qaban. Hojiin argachuu dadhabne maaliif? Biyyi tun biyya hiyyeettiidha. Faayinaansii gahaa hin qabnu. Investara gahaa hin qabnu. Kanaan wal qabatee dhimma nagaa kanaan wal qabatee investarri biyya kana akka dhufu gargaara. Investarri dhufee investi godhu sun immoo qeerroo keenya qatara. Maallaqa liqii badhaasa akka argannu nu gargaara. Isaan immoo qeerroof qarree keenyaaf hojii uumuu dandeenya. Access to finance uuma jechuudha. Kanaafuu sadarkaa adda addaatti qeerroon qarreen kanarraa akka fayyadamuu danda'u. Already wanni dhufe sun kiyya jedhee amanu. Ittaanee immoo bu'aa inni fiduu danda'u, investimentii inni fiduu danda'u, maallaqa inni fiduu danda'u kanatti immoo ani itti fayyadamu isaan akka ta'e. Maaliif muummichi ministeeraa doolaara biliyoona meeqa waanuma kanaan wal qabatu argatanii jiru. Ofiif kisha keessa godhatanii itti fayyadaman. Numatu itti fayyadama akka biyyaatti akka sabaatti jechuudha. San hunda ilaalcha keessa galchuudhaan dogoggoroota jiran mufii walirraa qabnu wal sirreessuudhaaf jechaati. Waan gaarii qabnu kan immoo wajjin itti fayyadamuudha qophii ta'uu qabna. Kanaafuu qeerroof qarreen Oromoo badhaasni kun maali? Hiikansaa maali? Kan eenyuti? Maal nuu fide already? Maal nuu fiduu danda'a? Akkamitti waan inni fidu sanitti immoo fayyadamna jedhanii qophii ta'uudha. Itti fayyadamuudha qophaa'uudha. Hunda keenyaa ta'uu amanuudha. Malee waan takkittiin waan dogoggoraa jirti jennee waan gaarii hundumaa ishiidhaan baay'isu. Waan dogoggoraa san akka zeerootti fudhattee zeeroodhaan lakkoofsa feetee yoo baay'iste zeeroota sun sirrii miti. Siyaasni akkasiis gaarii hin ta'u. Kanaafuu badhaasa hunda keenyatti keessayyuu immoo qeerroof qarree Oromooti. Fuuldurattis waan gaggaarii fiduu danda'a. Kanaan wal qabatee wanni dhufan fuulduratti waan guguddaa ta'uu danda'a yoo itti fayyadamne. Saniif hundi keenyayyuu qophii taanee itti fayyadamuu danda'uu qabna jedha. Galatoomaa Dooktar asitti argamtanii yeroo keessan aarsaa gootanii ibsaa bal'aa nuuf kennu keessaniif maqaa daawwattoota OBN isin galateeffachuun barbaada. Egaan daawwattoota keenya as istuudiyoo Finfinneetti afeerrannee kan dubbifne kan daawwachaa jirtan Dooktar Biraanuu Leenjisooti. Turtii nu wajjin taasiftanii fi galatoomaa ulfaadha.